هاي هاي جايز اكمنا يا جسمي شمال حركه فون الحمد لله جسم كان نايم سيف شتك دلت ركم تن استي وري هنا ركم ني وري هاري تا تنجو ارا كما بكم كما كان عندو بر نوتا تك يوتيوب رتي سم برانجو جرو ارس بر نوتا تكون قبل دشني نفي انس جاب بالبل خينا ادو غوتينو ركسو وانتو تنتم بيني مير بالبل خينا ستوري انسانو جلا غوتامي خنو ركسا جرو اكمتك ستوري دي بنا اركنو في صف بالبل خينا مور akka nufdabalu akkamitti akka goonu jechuudha gaa daawwattoota kiyya kana gochuudhaaf gaa jalqaba gara seetingitti seenna jalqaba inni sirriitti barbaadu wanna godhu deemu kana isin ibsu yeroo isin ibse yeroo isin raaguu hin barbaadu sababii saniif kan ta'e dheexanii haayxaniituma wanna naan haqaa isin hinjiru kana jechuun istoorijiin akka isin banamu laaluuf saffisa bilbila isin hangam takka gada balbala dandeessu jechuudha kana gochuudhaaf gaa jalqaba gara seetingitti seenna erga gara seetingitti seenne egaa gaddeemne erga gaddeemne diivaas keessa jiru kana isa asirratti agartan kana gaa daawwattoota kiyya isa kana haysayni seennaa jechuudha bilbilli tokko tokko akkaataa biraatiin isinii fiduu danda'a diivaas keessa kana keessa seenne diivaas keessa kana keessa erga seenne booda asirratti istooreejii jaa asirratti miimoorii jaa akkuma gara argan jechuudha miimoorii kana ni seenna erga miimoorii kana seenne hono akkuma agartaa agartan sirii 0.5 GB available ja amma kono asratte khagartan as tokan sirte garsisar tokana 3.9 khanin fayedeme yuro chu rami khiyara bilbil khiy application an kana lo bafchu ndo wechu rami khiyara 3.9 fayedeme tindirachu 80 waligal rami sirte khiya 3.9 fayedeme tindira khanna hafu 3.5 hechu khana kono akuma gartan clear now isajet khana yontuke gb 1.5 GB free naftaachu bilbil khinya background kashi kach gode 1 drop khanan storage khiyana ragute jiraachu amma yon haqe clear now khanjet khana rent ge bilbil khiy storage na banamaachu bilbil bira kharabiratin 1 fiduf jecha bilbil khaysan storage iddo yitni de tanichu osayne nazirti storage bakaje to khaysa bilbil lo ni garagara storage khara garagara fin kaba storage khaysa de tani storage khaysa kach data khaju kelil kach data khaju barbadu qabdanecho bilbil khiyon kana nafde smaratin khiya asman jira bilbil khsan kelil kach data khaju khaysa etani haquda qabdanecho clear khaju kana ratin tuqaycho amma kana ratu walmana ilalle kono clear gora jira chu da tsariya kuma gartan osaniga kono akuma gartan 4.3 GB available yechu rach amma khani istifayedemu dunduyana 4.3 da jurevu 3.5 dami amma gb meka free na khan akuma gata refu 3.9 da nanje khafayedamti amma ergan clear gode 3.1 da khafayedamti nanje fonoga isimiz bi fakanan free space arkachu dande senechu da da wat toy akay isimit solo banu nufra din kaba attention amma le irade besine gaj bilbil khisan khara gara gara thiwan fidu iddo storage jettu barbadu qabdan bilbila khisinida erge storage barbadani booda kach clear data isa jettu barbadani hagu qabdani jettu bada wata taqiya akuma agara jiftan akuma botan amalle na banamte innahum tanfayadu bilbila khiyya safisalle midabala chuga akuma agara jiftan safisa bilbila khiyya le midabara jettu bada wata kharam biram mas kharan innetti bilbila khiyya free space arkanu kharabrati kharal mufan akabona city center super bade khanagotra gurga file manager khasin center yo kham file ni center ni jorge file center ni bura di gaddemten erga gaddemten muda dcim khaju khana isa camera folder khana kubagara yirtin dawat tagiya folder khana ni barbadan folder khana khasin center folder khana khasin erga center ni bura bilbil tokko tokko no badda bilbil tokko tokko DSMC kana fe sitti fidaacho bilbil tokko tokko mo amma fakkeenya bilbil khiyya picture khaju ni barbaadan picture kono asirratti nirgama picture kana khaysa sitti qabaacho picture kana khaysa qabaacho amma no ana rubsa guta gadifama kono gada wato khiyya akuma agartan isa asirrajo kana isa gama gubbaatar kam kana tamblan khaju kana tambalan khaju kana faila itemsi dibatorbafi afurqa baayechu itemsi dibatorbafi afurqa ba innukun tambalani won surawon faila anu teske saqab surawa video gama fulu atarkam irra jiru qofa antef
bakka nurraa fudhatee jira jechuun isa kana haquu qabdeen jechuudha daawwattoota keenya. Kunuunsa akkuma agartan mee hangam takka akka diiteelii isaa fudhatee jiru haa ilaallu jiibii jechuudha. Kunuunsa daawwattoota keenya akkuma agartan saayiziin kan bilaayinoota kana meeggaabaatii 29.94 jechuudha. Kunuunsa akkuma asitti agartan ni agartan jeetiin adda addaa bifa kanaan haquu qabdanii jechuudha. Haqa qabdan isa kana isiniin fayyadu daawwattoota keenya haqa qabdan saniin dura warri tombulaayinii kun isiniif hin baane tombulaayinii kana baafachuudhaaf na hordofuutu qabdan kun ofiyyaa amma bahee jiraame dhabamsiiseetiin baasee isin agarsiisa jalqaba dhoksabee kana nu tuutan dhoksabee kana erga tuutanii booda seetingis isa jiru kana nu tuutan seetingis erga tuutanii booda shaw heerin siistam faayil isa jiru kana asirra banamee jiru kana. Cufamee jira jalqaba yoo faayilichi ni jiraata ta'e kun akkuma agartan amma hin jiru tombilaayiniin kun tombilaayinsiin bilbiluu ni jira ta'e ni jira jechuudha yoo hin jirre karaan amma isinitti agarsiisu kanaan baafachuu qabdan gara seetingii ni seentan dhuksa deessan ni tuuttan gara seetingii ni seentan erga san booda shaw heedin siistam faayil isa jiru kana ni bantaniif jechuudha erga kana bantaniif gara duubaa deebitan kun tombilaayinsiin kun asirratti isin ergamaa jechuudha tombilaayinsiin kana firii bilaasha. Bilbila keenya guutaara isa kana haquu qabdanii jechuun kun akkuma agartan dillee godaan jira dillee foolar kun daawwattoota keenya faayila 704 haqamee jira bilbila keenya karaa kanaan meeggaabaatii firii naaf godhe jechuudha. Egaa daawwattoota keenya viidiyoon kun akkasitti tolu abdiin qaba viidiyoon kun yoo isinitti tole pilis yuutuub chaanela keenya seefishteek sabiskiraayib godha akkasumas feesbuuk peejii keenya seefishteek laayikii godha telegiraamallee. Telegiraama keenya seefishteek joyin godhaadha odeeffannoo guyyaa guyyaa gadhiifnu odeeffannoo diishistee odeeffannoo garaagaraa achirra gadhiisaa jirra hordofaa sheer waliif godhaa viidiyoo biraatti nagaa olitti deebinutti nagaa naaf turaa baay'ee.